ulfaa'ee jira mabruk naan jedha oguu jettu xiqqoo soo saalfattee namatti tola. Namtichuma kana siirii dalagu sana yoo si ulfeesse malee hajjiirraa waan ulfoofte natti hin fakkaatu. Abdiirraa ulfaa'ee jechuu baannaan ol baate yoo feete jechuudha. Maaliif iyyuu dubbiin ishiin oofaa jirtu waan badaadha. An akkanuma yaadee naa gala. Boru as baatee maal jetti mucattiin kuni amma mucaadhaan as deebi'ee jarjarsaa asitti qabanii jirani mana keetti deebi'i. Booda ammallee abdii kana akkuma ta'e godhanii waan ta'e godhanii yookiin magartuun sun rabbi ishiin magarsiiniin jedhaati. Ishii sana yookiin ishiin kun wajjin ciisanii waanuma tokko yookiin suura wayii yookiin viidiyoo wayii waraabdee ammallee jaartiin hajjii kunuu jechuudha. Boru abdiirraa ulfaa'e jechuu baannaan waan kun maal jettee jiidhaaf hin dhufne garatti gortu dhabnaan hajjiirratti kufte malee hajjiif hin dhufne qeessanaa jechuudha. Ani har'allee borullee deddeebisee niin qaaqa abdiidhaaf dhufte. Mee amma jireenya mataa keessoo haasawaa jirtu maaltu waa'ee abdii si dubbise? Sirraa bahee si dhiise mucaan kun lakki borulleen salphatta lakki ammallee irraa baradhu. Namtichi kunuu hudhee si ajjeesa. Musha abdii osoo hin taane hajjiin kunuu hudhee si ajjeesa. Adabadhu taa'ee abboleetti kiyya. Abdii jedhaan ooliini. An arraantana hoo inni kana didu taate yaani kabajaadhaan utuusaa qabatee ilmoota nyaayyanni guddifannaa kabajaadhaan mana keenya keessa. Kunu ani dogoggorre kabajaadhaan hudduusaa qabatee araa mucayyoo maaloo tasgabbaa'ee si jala saalfanne dhuga nu dubartiidha dubartii maqaan hin nyaatin. Keessattummoo maqaa musliimaa nyaata jechuun namni hammeenya qabaa namni tonkolii qabaa namni waan badaa dalagaa namni ani qulqulluu ofiin hin jedhu nu hunduu waan badaa hir'ina wayii ni qabna kan akka ishii kanaan argeen beeku. Namni akka kiyyaa gaariin addunyaarra jira jetti namni akka kiyyaa keetii badaan shira kan yaadu addunyuma kanarra jiru. Assalamu alaykum ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota waan goshoo jirra jirtu bakka jirtanitti nageenya kiyyeessanii akka qabu isiniin jedha. Har'ammoo waanuma addaatiin dhufnee jirra viidiyoo haaraan jechuudha. Egaa garan dhufetti ogguun deemu haasa'uun namatti hin tolu beeruka. Egaa isinillee yaa argitanii jirtu waan jaartiin hajii martee gadhiiftee jechuudha viidiyoo ishiirratti. Yeroo hunda jechoota ishiin fayyadamtu keessatti ati nadhoodha jechaanii turte jechuudha. Hajjii kanaan haa ta'uyyuu mee isaa jettee jecha kanaas guutuullee fayyadamte har'ammoo waan haaraan nu deebitee jirti jechuudha. Akka waan ulfooftee jirtuuti. Akkamitti nadhoorraa ulfoofte yaa obboleetti kiyya jechuun kiyya. Atiin kunoo ilma dhiiraa osoo agartu nadhoo jetteeni eega nadhoo ta'e kamiin ulfooftee eenyurraa ulfooftee siin jechuu barbaada. Asumaanis kan namni ganda siirii fi ganda sheexana ganda waa margeerra deddeemaa oolu kuni an ulfaa'e yoo jedhellee amanuun namatti ulfaata akka kiyyaatti aniin amanu. Maaliif yoo jette eega namtichi kun nadhoo ta'e akka nadhootti tuffatame yoomsi ulfeesse ittaanuun immoo atiin kun akka nama jaarsaaf kabajaa qabduu tokkotti jaarsa keetti akkamiin ulfaa'e jettee yoo himta xiqqoo saalfachuu qabda jechuudha. Maaliif yoo jette ati jaarsa kee kana kabajaa mitiiti ganaa ulaarratti silaa siiriidhaan mataa xaxxeenii mucaa siiriidhaan mataa xaxxee hajjii kana dubartii meeqa jilbeeffachiisee qabattuun tume kana ati jilbeeffachiiftee tumaa turte jechuudha. Amma immoo har'umas kaatee ulfaa'ee jira mabruk naan jedha oguu jettu xiqqoo soo saalfattee namatti tola. Maaliif yoo jette namtichuma kana siirii dalagu sana yoo si ulfeesse malee hajjiirraa waan ulfoofte natti hin fakkaatu. Shaakilaa fi iyyaa fi maaliin magaalaa gubuu malee yoom hajjii wajjiniin nu ciiftee irraa ulfoofte. Atiin kun waa'ee ulfaa'uu fi waa'ee daa'imaa waa'ee maalii nama hin gorsiin. Ilmoo isiniif haa kennu waan fedhes ta'u ofirraa maaliin ta'ii nama ofirraa hin baasiin jettee nama hin gorsiin. Ati waan mi'aa ilmoo sin beektu waan ilma namaa kanas kabajaa hin beektu waan matakkaa hin beektu fakkeessitee amma as baate ilmoo akkas ta'e amma hajjiin egaa ilmoon akka kan san taane beekeetu malee kan ofirraa baasisiin jedhe ilmoo ofirraa baasuun akka haraama ta'e ni beeka. Atiin garuu haraamas hin beektu rabbis hin beektu namni rabbi beeku guyyuma guyyaa waanuma siirii fi xaxaa kan ol yaasaan oolu ati ammallee achuma bakka siirii sana jirta. Kanaafiyyuu namni sitti ulfeesse sun namuma kana si dalagu namuma akka kee xaxamaa yoo ta'e malee ilmoon kan hajjiin itti fakkaatu. Akka kanadha. Itti aansee immoo ilmoon dhalateellee yoo yaadde ilmoon dhaliin. Maaliif yoo jette hajjii yoo ta'e dhugaa dubbatuudhaaf ilmoo isaatu hin gurguree bakkaan ga'e hin beekamu ilmoo caaltu ilmoo dhiiga isaa sana gurgureef jirti namni beeku hin jiru. Keellee boru akkas akka taatu immoo osoo yaadatte bareeda jechuudha. Maaliifuu yoo dhugumaan wanti kun dhugaa ta'e garuu an dhugaa dheedes hin fudhadhu jechuudha.
namtittiin kaleessaa fi dheengadda viidiyoo kamuu keessa mee deemtanii yoo dhaggeeffattan deddeebiftee kan jettu atiin kun dhiira eega dhiira hin taane maa eegee raastee jala deemtan talakku maanteessu adabatte bakka dhiirti jiru hin deemtu ajjiin hajjii durii jettee ammallee siin safaaxiin siin jedhee jirani ammallee masiin jedharrallee borullee masiin jedha yeroo baay'ee anaa kana namni nan jaalatu waanuma ifa gala kana waanuma dhugaa egaan haasa'u namni nan jaalatu ishiin kunillee akkatti ishiin na jibbitu akkatti ishiin na haddadaa jiru siirii ishii sin sodaadhu maal lagooti kan rabbiitu caala eessabbaa ishiitti na argiti yaa ijoolleen heddummoo of eeggadhu waan koo ati dhiisii ishii jalaa hafii sillee jireenya kee balleessiti jetti jireenya namaan namni takka balleessuu hin danda'u rabbiin na cinaa jira waan takka na gochuu hin dandeessu maaliifiyyuu ani waan abdii kanaa waan qaqqaaquuf na haddadaa jirti ishiif magartuun illee jechuudha isaan lachuu gaaddidooftuu gaaddidduun waan hin qabne kana isaan hin sodaadhu jechuudha dullattii gara yaa'anii hin beekne kana hin sodaadhu kan shanyiin isaanii hin beekamne kan namummaan isaanii hin beekamne kan namaaf gadi hin jenne kan rabbiif gadi hin jenne kan ija akkanatti baasanii deeman kana rabbiin isinirraa haa qabu dhugaa isiniin jedha kanaafiyyuu maal jechuu barbaadeenii ilmoo bakkuma ilfoofte sanaati sheexanarraa ilfoofte sheexana kee takkallee as baatee gizee takka anjaatti sheexanaati jettee jirti atiin kunillee ishuma sana na fakkaata jaartuma sheexana jaartii jinni jaartii ganda sihirirra deddeemtu malee hajjiirra waan ulfoofte takka hin jiru hajjiin immoo kana booda qaba rabbiin bakka isaa duraatti isa deebisee fayyee nagaa jira dhugaa hajjiin alhamdulillah amma fayyee jira gara isaa sanatti deebi'ee akkana si luqqisa galgalaa ganam si akka qorqoorroo iyyaa deemtuu kanaa mitiiti caaltuu tasgabbooftee intala namaa nyaata gootee isa ubaaftee waa maraa irraa jijjiirte baasee darbee kunoo magaala mana namarra naannofti beekta duraati kan akkana falqaa baate siirii keetiin ishee amma immoo inni sirratti beekame alhamdulillah rabbii waan dadhabu rabbiin nama jijjiiraa siiriin kee bakka kamiinuu sin ga'u adabadhuu gattaa'ii sin jedheeranii obboleetti kiyya ammallee adabadhuu gattaa'ii ilmoo maaliin haa dhaluuf deemtate ilmoon tokko garaa sin jiru kijiba ooftan mallee ilmoon takka garaa sin jiru ammallee ati kijibaa fi xaxaa fi shira keessan addaan kutaa hin jirtu ara ramadaanuma kana xiqqoo rabbuma ofirra sodaadhu yaa obboleetti kiyya maaliif hiddee namtittiin kalee ati dhiira ammuma kana bar viidiyuma kana keessatti la ammuma siirraa ulfaaya ammuma akkas ta'e jettee kana afaanuma balxaqqa jettu itti barate bar dhugaa ammuma kana soos afaan haasoftu atiin kun dhiiraa jetti maala ofiin urgufiin akkam of gooti namtichi darbee si ajjeesi jettiin maaliif si ajjeesee idaa gala deemee of ajjeesi shaaraa rabbeeti maaliifuu isiin rabbiin kun gisee takka hin jedhama bar nama kunoo gaarii dalagu ufi fudhata dafee jedhan ati nama maaloo addunyaa irratti badaa dalagu kan akkam godha rabbillee hin fedhu nama akka kee du'aafuu ati hin taatu jiraa kee dhiisiiti du'aa numti keeyyuu bakka hin qabu dhugaa maalaadha kabajaa xiqqoo namni bar xiqqoo kabajaa xiqqoo ishee abbaa manaa ofiitiif qabaata akkuma nama immoo kabajaa qabaattee jaartii gaarii taate bakka mufaaja'aan godhaa fi akkas ta'e maal gootee fi tugaati maal keerii kam dalagdee na ilmoo sii dhaluuf jettaan ilmoon ani rabbillee naaf dhiisuuti namni ilmoo namaarratti waan takka jechuun eebiidha ilmoon si jala dhalatuyyuu hin qabu jedhan maaliifuu yaani haadha laalii intala fuudhii jedha oromoo haati qawsiin akkasii ilmoo maalii dhala ilmoo sanaas sit gootee sagalee muun kee fi iyyi kee kunuu mataa kanarraa ajjeese in ajjeefta daa'ima keetu daa'ima maalii dhalta rabbii kiyyatti na baasi kan ati gochaa jirtu kun na baasiidha na baasi waanuma tokko gootu waan gootu keessatti immoo akka waan qimamii yookiin soogidda wayii ta'e maqaa abdii lafan keessu maal abdiin maal si godhe haa jiraatu mucaan maal si godhe sin geenye situtti dhufe akkuma jedhe sanati hajjiidhaaf hin dhufne garatti gortu dhabnaan hajjiirratti kufte malee hajjiif hin dhufne qeessanaa jechuudha ani har'allee borullee deddeebisee niin qaaqa abdiidhaaf dhufte mee amma jireenya mataa keessoo haasawaa jirtu maaltu waa'ee abdii si dubbise sirraa bahee si dhiise mucaan kun lakkii borulleen salphatta lakkii ammallee irraa baradhu namtichi kunuu hudhee si ajjeesa musha abdii osoo hin taane hajjiin kunuu hudhee si ajjeesa adabadhu taa'ee yaa obboleetti kiyya abdii jedhaan oliini Hede borumaa as baateen sila waan ani jedhe kana namnumti narraa hin dhaga'u malee ammallee immoo boru deebitee yoo feete intalli kun tuuf abdii tokkas na godhe jechuu baannaan
abdiirraa ulfaa'e jechuu baannaan ol baatee yoo feete jechuudha. Maaliif iyyuu dubbiin ishiin oofaa jirtu waan badaadha. An akkanuma yaadee naa gala. Boru as baatee maal jetti mucattiin kuni amma mucaadhaan as deebi'ee jarjarsaa asitti qabanii jiranii mana keetti deebi'i. Booda ammallee abdii kana akkuma ta'e godhanii waan ta'e godhanii yookiin magartuun sun rabbi ishiin magarsiiniin jedhaati. Ishii sana yookiin ishiin kun wajjin ciisanii waanuma tokko yookiin suura wayii yookiin viidiyoo wayii waraabdee ammallee jaartiin hajjii kunu jechuudha. Boru abdiirraa ulfaa'e jechuu baannaan waan kun maal jette immoo jedha. Ani waan ani qaaqe kuni uma lafan buutu namni shira namaaf yaadu namni boolla namaaf qotaa olee bulu namni waan akkasii dalagu waanuma keerii isiniin dalagu. Jechuun namni hammeenya qabaa namni tonkolii qabaa namni waan badaa dalagaa namni ani qulqulluu ofiin hin jedhu hunduu waan badaa hir'ina wayii ni qabna kan akka ishii kanaan argeen beeku. Namni akka kiyyaa gaariin addunyaarra jira jetti namni akka kiyyaa keetii badaan shira kan yaadu addunyuma kanarra iyyuu hin jiru. Soo beektee hajjiin haadha manaasaa amata meeqa isa faana dadhabdee isa faana darartee waa meeqa taatee tumamtee ulfaa'uu ishiillee halkanii guyyaa soo tumuyyuu caaltuun kun kan ulfooftee dhaltee daa'ima ishii kan akkana dhabuuf deemte kana jechuudha. Siif immoo naa ta'a jettee ganaa boboboboo jetta. Maaloo ati bade re'een illee bar xiqqoon tasgabboofti maali ogguu baala cirattee waan nyaattu hin tasgabboofti har'a ammoo akka harree yookiin horii waa halalchiitu nyaa'u jechaa haasofti maaloo bade balaan buuta. Nu mataanuu nu dhukkubsate bar sababuma beera kollee sababa kunoo ijoollee waata kan beeknee as baatanii mataa kana uummata kana mataa nyaatanii bakka deemtutti abdii viidiyoon alallee abdii irraa maal qabda? Waay yoo dhugaan abdii jaalattee jiraatte akka intala namaatti suuta itti siqtee barattee haalaaf amalaan of agarsiisu turte kaa yoo dhugaan abdii jaallatte immoo hajjii man jaallanne abdiidha rakkoon kee. Mucaa waan ati gochuuf deemtu ani rabbiin kun haa beeku inniin kunuu nama tasgabbaadha tasgabbaa'eetuma sirraa fagaate dafee of baase mana isaa itti boqotuudhaaf mucaan kun sirreeffate sababa keessan kunuu mana isaati ba'ee mandararra deema caaltus taatee mandara deemti maanni kuni sababa kee fi sababa luqqaatu akka keetii sanaa jechuudha. Mee namni waamuma tokko gizuma takka illee tasgabbaa'ee dubbata jechuun maaloo namticha si biraa taa'u mitaan viidiyoon dhaga'u kanaan mataan na dhukkuba jechuun natti fayyadamtu. Ammumallee mee viidiyoo kana keessatti ani gurra kiyya haa ta'u ishuma kana waaqaaqee yaa uummata keenya hudduu kee qabattee teessaa waan jettu naaf fakkaate waa'ee hudduu fi waa'ee maal qaaqxan talo. Silaa namtichi dhiira miti jettee obobsaa baate amma immoo itti deebite ani sirraa ulfaa'ee maal ta'ee asiin ba'e hajjiin siin laatu beelaan duuta malee amma bakka hin jirurra seeriin irraa ka'e situ dalagee laataaf yoo sii ta'e yoo siin ta'in hin baafatta ati kan waan gootu gootee kanaan namticha ambaa jaanjessitee halkanii guyyaa mataa keessa cirteenii namticha taa'uuf ka'uu dhorkitee ofii keetii maali beerra arranta na hoon khana didu taate khayani khabajaada nu dusa qabatee mootan yaayini guddifana khabajaada mana kayni keessatti kunoo ani dogoggorre kabajaadhaan hudduusaa qabatee ara mucayyoo maaloo tasgabbaa'ee si jala saalfanne dhuga nu dubartiidha dubartii maqaan nyaatiin keessattummoo maqaa musliimaa nyaatiin ara ani beeku waan dubbattanii isin argaa bada egaa akkas jechaa jirti isiniin jedhaa siif ilmoon gammachuu maaliiti ati gammachuu namaan kennituuti haa ta'u eega jettee hordoftootaaf kabajamtoota kiyya isinillee waa kanarraa hubattu jedhee yaada. Hundi keessan immoo galatoomaa ijoolleen hedduun feesbuuka na gaafataa turtanii suuqni kiyyallee sabkuu sooree jedha jechuudha ijoollee maqaa ijoollee kiyyaatiin namoonni na barbaadan sabkuu sooree jettanii sarchi yoo gootan na argachuu dandeessu waa tokkan dhiphatiin isinillee dhugaa dubbatu nu faana dhiphattuu nu jala dararamtu ijoolleen hedduun jechuudha maaliif iyyuu akkuma yeroo baay'ee isiniin jedhu walirraa waa barannaa walirraa waa laallaa kanaaf iyyuu inshaallah bismillah abdiimmoo akkuma hajjii kana fayyee diina isaa ragguu dhaabbatu ni agartu yeroo dhiyootti isiniin jedha galatoomaa hundi keessan nuuf jiraadha hunda keessan irraa gasharranyaaf miqqanyaa isin irraa haa qabu ijoollee ilmoo feetanis ilmoo rabbiin isiniif haa kennu ijoollee dararaa guddaa keessa jirtanis rabbiin dararaa sana keessaa sinaa baasu mana hambaa keessaa sinaa baasu isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa har'aaf waan isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata
intala haadha baartee ilma abbaa abaaree isinirraa haa qabu isiniin jedha. Aga viidiyoo biraan walitti deebinutti turtii gaarii galatoomaa nuuf jiraadha.